Har'a prankii ajaa'ibaati. Prankii irraa nama san wallahi ittiin himne, osoo ittiin himini prankii ajaa'ibaa mucayyoo takka irratti dalaguuf deemti Samiiranii. Mee mucayyoon sun yoo viidiyoon kun waan bareedaa ta'ee milkaa ta'ee isiin heeyyamte gadi fura. Haga viidiyoo kana dhumaatti prankii kana wajjin tura isiniin jedha. Maal irratti dalaguu feeta? Maal jechuun hedda? Jaarsa ni jala jala jaltedha. Jaarsa na jala janajjante. Maaliif jaarsa kiyya janajjante? Jaarsa kiyya irraa hin gortamoo hin gortu waan jedhu irratti dalaguuf deemti. Hanga viidiyoo kana isa dhumatti nu faana tura. Like, share, subscribe godhaa isiniin jenna. Galatooma. Jabaadha. Alhamdulillah. Beekee baay'ee nagaa fi qabatuun feene yoo wallahi akkami nagaa nu. Nagaa wallah, alhamdulillah. Eenyu dhiifama ta'e. Maali anuu kopheessitti baay'ate eenyu nagaa fetta? Aya waan guddaa biyya sallallahu alaihi wasallam. Ofii nagaa ni ati garuu. Nagaa wallah. Ta'e isaanii jirta hawaasa gaafatu fifeeti. Rakkoo qabu. Okay, taatee akkas taate dubbitti seenaa. Adduma jirtaa, namni si bira hin jiru. Namni Araba baatu, Habashaa baatu. Kama ta'e tabe ani Habasha masani malee Araba natti aadi. Jaalatti Arableen irra jirtu Habashaaleen. Wallahi taate iyyuu. Aya. Akkam eenyummaa si mari'achiisu feeta fi nama bultii qabu jechallee dhaga'e beeyte. Aya. Akiidi nama bultii qabu hagam bultiin namaa garaa nama nyaattuun beeytaatullee. Aya. Kanumaafiyyuu oduu wayiitti gurrarra na deema beeytee samoonni kana. Sirris. Aya. Tafaddali. Sobaa miti, ani waan jiru beekta, kun waan hin jirre jechuuf amma zabana itti jira, yoo dogongorrillee waa nama balleessiif hin beeku. Tafaddali jedhee bara. Ittuma jiraa miira tartiiban na eegisittu fixa. Aya. Amma halla beektee ani nama akkas jarjarullee miti, sukuun mukaatti namallee nama garuu jaarsi irraa biyya jira jennaani. Sukuun mukaatti namallee nama jaarsi biyya jiranii ka namni namatti hajamu hin maloota nu keessa hajamarraa wal gartan jedhee turte yoo dura. Lakkii namaa. Bagaa kutee biyya jira naan jennaani. Hajamarraa yoo hajamtee namni rakkatellee walitti hajama, kanumarraa nu wal baruun oolan jedhee beektee yoo dura. Aya. Garuu adaduma deemee harakaata barreeffama keessan laaluun dubbiin keessa natti tarte. Dasi jedhe moo dasi hin jenne barreeffama? Dasma jennaanuu si gaafatu dhufee mitiire. Walumaanuu bakka dasnu jedhe siin jedha qaama. Waliini ani si dabalatu ne dubar. Dasna jedhee jette egaa dasi jedhee kanaa waliin jira. Dubbii fitte. Lollee inni wanni dasna jedhe jedhuuf ka maashaallah jaartiin dheengadduma jaarsi irraa biyya gali hagan natti harakaata akkana dalagdi jedhe hidhee jedhee beeki. Yeroo hojiin kan harkaan itti akkam goonaree inni illee biyya taaggadaa jira moo akka mudeettiin dalagan. Akkasoo taate maarree kanaas irraa biyyaa galchu akka kabiraa soqattutti irraa gorte. Qabiyyaan kiyya qabiyyee galee moo kan kee baate? Kiyyuma kabajjaal kan gursaa bulchita biifti wayitan bira jiru quba nan qabu saalaa bula. Jaarsi qabatee miti akkasii gayaan gurti sababii. Shuu! Akkam irra geettee garuu? Akkam irra geettee? Hin saalfattu, akkamitti irra geettee taasifuu duratti? Maal inni saalaa waluma jiru? Saalaan qabu ga'a. Yaa'een kolfinaa nama dhugaasitti kolfaa jiruun sa'inaan inni olaayyotti seeqadde dhugaasitti hin fakkaatin, nama bultii irraa balleessaa jira. Yeroo hojii deemoonni martuu beeyte inni illee waan lafa jira. Lafa hin jiru takka jedhe. Anillee lafa hin jiru. Kan lafa jiru soqadhee itti ba'uun laazima. Eegaati seeraan hin qabanne. An seeraan qabaatu akkamitti dadhabde? Ijaarsa wala tushaa sitti hin dhayannee, ijaarsa namaa sitti halkan gursaa bulchitan saalfattu qoy. Odoo ati seeraan qabatte hayyaan jedheen naan deebisuu ture beekta. Laa yaa ruuhi, amma as gabaabsa sitti ma'aatii maal hajamte? Akiidha namni bultii qabu yoo ija edda barfatu edda malee bultii isaatiin taatu fi. Kanaafuu ati maal itti ajamte haja akira kasa. Haja jana jana. Jana jana akkam yaani? Yoo bultiifillee ta'e yoo bulteefillee ta'e anaaf isa wal beeku. Kanaafuu isin lachuu qajeelumaa walitti nu hajamsiisee kaalees kasi bira gale maan sitti irratti qoy. Ka biyya gale lama sunillee achumatti. Achi asumatti. Ati ta'ee argatanii argitee ta'ii mootii miti ta'u biraatu shakkiinatti fidde ati. Allahu akbar. Atara kuma qabdaa uummanni qaata jira. Ati garam sesseeqattee kolfitaa qoye namni qallitti hin jiru wallaahi dubbiin keessa tara eebba jaarsaa jedhanii an dhuguma si gaafataa jira ati saalfatta qoy. Maal wanni saala fide haa wanni saala fide maal waan haasofsiisuun saalfatta namaan jedhamu. Ee saalfatuu qabda namni bultii namaa siinii barabbaru hin qaanfata ati dhalaadhaa bultii qabda amma Bultii barabbaruu bara biitti bultii barabbaruu bara an haayaan jedhee maa deebisee isaayyuu seeraan qurxuu jala wal fadhata ana qurxuu jala. Laa habiibti yoo dhalaan zamana sanaan saalfattu dhiiroo fi soyitee tamma santusitti jira soyitee walumarraayyuu. Ooyita haayaan jedheeni osoo qurxuu kan kee jala jiraate haayaan jedhee san hin deebisuu ba'a. Ani amma kasii miti kasi bira gale santu garaa na nyaataa jira hawwasii haayi dhiiraa deebifta tamma dhuguma sitti maal. Isa haayaan jedheen isa naa deebisee ba'a. Osoo naa deebisuu baate irraa deebi'ee bara bakka socho'a. Akkanatti na baasi jedhati maraan kootu siin jedhee ma dhufta. Tokkoo kudhaniitti jira beekte haayaan jedheen nama hin deebine anu guyyaa lama haayi jedhama. Anamma Ammoo garuu naa deebinaan ala osaa lafumaatti. Laa la wasaalanii keen beekanam dubbii akiraa jaarsarraa naa gorta mangorta. Yoo ati seeraan qabadhu baate. Seeraan qabadhu beera moo dhiiratu saalfata sila akkam seeraan qabadhu ati saalfadhu irraa godhi dhiirsa bultii qaba ilmoo qaba ani mootuu hin fedhu nadhoo jaarsatti na haasofti beeka. Ishee ani kolfitee shaklaa kee ittoo hammeessite iyyuu kolfitaa gabaabumatti deebifte. Isa tasgabbeessa yoo isa tasgabbeeffatte inni haayinaan hin jedhamu. Laa habiibti ati nageenye laa marqa mi'aawu saffaa fidanii ebalumaa nyaateen gaafatan jedha yoo ati itti dhufte inni maal godha? Dhiira. Dhiirri jira tajaajila afaantu jira tajaajila afaanni jira. Laakiin ammoo tajaajila afaantu beekte tajaajilli seeraan qoqaadhattee kalama jaartii dhagee jaartiin kalama isaa dhageettu gorsa olii fudhatanii. Inni ammoo gorsa kee fudhatu yoo gorsa kee fudhate takka lama gorsa. Ati hoo ati hojii Ani dubbii akira si gaafadha amma eega silaa dhiira baratte gadiitii yakka biraa si haa baasu kun ilmoo qaba wallaahi siin ta'u kun takkama irraa godhani akira sitti maa jira irraa godhi. Jaarsa keellee hin beekaa oduu amma dhugumatti bilbila itti manee amma namarraa lakkoofsa kee fuudhe eenyu kee hin beeku maqamaa fi risaalaa keessan arge hin qaanfattu ati. Ilmoo qabaate qabaate kaanfii qabu kun waan kaanfii keessa galchee qabatu. Rabbiin nutti hin argin yabboo shayitaana akka keetii safara kiyyan fidin. Jabaadhu narrattuu hin fidee amma biraa narrattuu fideetiin haasofsiisaa kan goota gaafsan. Ani ka isaan inni amma si kanadhoo taate akkana haasoftuun na dhibe hin saalfattulle xiqqishumallee aadidha jettu kalee majaarsisirraa biyya galee akka kennatti yaaddoo qabdii jedhaniitinis duraa si dhiise. Ammoo yoo waa hajamte jedheeti yoo agar gaafadhuu jaarsi kiyyaa fi kee nama safara walii beeku miti wal nama wal beeku miti ati qaanyi mataa gurgurtaa gudduk saalfatta. Jaarsi biyyoo gadi babbaramii babbaramii jedhu. Ofirraa na shaaqii malee taphatu jedha malee jaarsi akkanumatti fuudhanii dirritoo fa'isaa hin jedhu jaarsi haadhi. Jaarsi kee warruu yaakutoo si fuudhe walaayyoo fi sin fuune yoo aadidha eega si dhiise. Bakka san hin ga'u anuu bakka san waan bahe. Laa habiibti la bakka garaan oolu qalbiin ool ta'ee tamma doolu kalleen kootu siin ga'e akkuma himan dhufteef dhuftaafi. Wala iyo bichaari tata hundaan argine. Isa hunda jiraayyuu. Isa argine ka hundatti hafellee ilaala. Keessa deemin deemaa jaarii qabattee usaattee tun qarata goote. Haa masi sodaadhe shaklaa kee wallaahi khalaas re'ee baala nyaate jedhan isaallis bira hin jiru xiqqoomallee. Kututuu jala anfadhu sii dhumattee baas. Laa la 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 habiibti kaawwaa walarraa dhalaan hin saalfanne dhiira saala maalirra gaafatan. Keessattuu dhalallee walii lama dhalaan dhiirsa qabdu saala. Shuu? Naa kutadhe barana sii dhumatti siin jedha. Ani akkatti yoo odoo dhuftee das na jetta yemma maal jetta? Ka irree qabu irra oola. Loos hin qabadhu uyyuma si dhiisa kiyyatti kalaas akkatti os ilaalu dubartii zakaa baasanii. Yoo astaghfirullah. Ati maal hajamtan irraa naa godhan tama dhalaan dhalaa kanatti si kadhadha wallaa adabaan irraa godhan intala saala akkatti nyaara haadattes malee waan agarre. Nyaara haadattee nama dubbisuu nyaara haadattee hin jedhamu bara. Nyaama jalqaba meeqamtu balleessee jetta. Seefa. Osoo 100 si amane haayaan jedhe sallaalee jalisa. Yalla nagaa tura namni sittu haasa'uu saalfadhe intala adaba malee guddatte. Baay. Akka argaa dhugaa kan jirtuun beektu dhugaa kan jirtuun beektu nara maa faamne nara faamne. Nagaatti dhiira gaafadhu itti nadhoo hin saalfattu odoo fiiyyuu kasilaa siraama qabaattee itti naasoftu dura halkan nagaa buli. Nagaa umsanii sii kadhatu iyyuu sodaadhaan. Joggaaratu joggaaratu. Wallahi. Egaa dhaggeeffattoota kiyya piraankiidha. Piraankii wallaahi billahi ittiin himne. Wallaahi billahi ittiin himne. Amma itti deebisii piraankii dhiifama qabadhu. Dafi. Wallaahi billahi piraankiidha. Egaa dhaggeeffattoota wallaahi garuu ittiin himne osoo ittiin himne. Amaa marii hin qabnu piraankii dalagaa jirra nurraan fudhatina. Dalaga jettee itti dawwaltee. Jettee waan irra dalaguu deemtanii dura bu'aa jedhee irraa kafaladhe. Eegasii osoo isiin irratti dalagin qaddamee irratti dalagaa. Ani immoo ittiin himne jawwaaluma kiyya keessatti piraankii jaartii keetii irratti dalagaa jettee natti barreesse isa argite ana irratti dalaga malee naan jette bakka irratti dalagi jedheeni amma irratti dalagaa jirti amma itti dawwaltee dhiifama haa gaafattu piraankii inni itti dawwale lafa itti dawwale. Maal nyaata? Ina kaartayyoon daddabee bishaan dhugee dhufe. Ina kaartaa iddoo fayyadde gara baay'ee Yalla hayaati tiyya piraankii sirra dalagaa jiraanii jaartii qabdooti dhiifama. Beekee jira mana. Ana bilaafatti dhiiga jiraas. Giraa boor giraa boor giraa boor giraa boor giraa boor. Hojii keessa nyaata walla. Akkasii dhiifama wallaahi dhiifama keessa sitti taree dhiifama. Garuu ani ittiin himne beeyta. Barreeffama keessan argitee ka imo irratti ati piraankii jaartii teetii irratti dalaga jettee barreessisan isa argitee bakka nama kana ana piraankii irratti dalagaa awwala isiin irratti dalaguu heddiimi fiddu malee naan jette. Hayyee Isa agarteera. Isa agartee san booda piraankii irratti dalaguu malee afa kalla hin taa'u natti fiddu malee jettee itti kenne amma kun piraankiidha dhiifama Dhiifama wallaahi. Yoo ta'e gadi fudhatte gadi furu yoo ta'e gadi furuun jette gadi furu garuu. Laga fura walla rakkoo gahu kaata sin eegee yoo bara isinitti haasa'uu fide yaa calise malee. Ani ati amma beekadhii kana dhaabdanii galata qabdanii. Hordoftoonni kiyya si dhaga'anii galatoon hedduu galatomeeyyee. Ayyee ayyee galatarraa. Dhiifama.